بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gorsa tokko tokko mee wal dura qabannaa. Gorsi kuni faayidaa nuu qaba insha Allah jeetiin yaada. Gorsa tokko tokko wal dura qabanna insha Allah, guddisa ilmaanii ilaalchisee jechuudha. Tokkoffaa, graduation jaanii ijoollee 12 fixxee akkamitti party goonaa fi ijoollee 12 fixxee akkamitti party goonaa fi graduation agartee islaamaa kana paagoo ijoolleen 12 fixxee akkamitti goonaa fi jechuudha. Sun tokko, lammaffaa qabxii lammaffaa jira, sadaffaa jira jechuudha. Duuba ilmaan fi gartee biyya faranjii kana keessatti graduation jaanii party gartee godhuu jira jechuudha. Party godhama dhugaadha. Ilmaan gammachiisuu amantiin islaamaan dhoorkitu. Shari'aan islaamaa ilmaan gartee gammachiisaa jetti. Akka gartee gaa according akka seera islaamaa irratti, sirna islaamaa irratti gartee party ijoollee ni gootaa fi du'aa gootaa jechuudha. Maaliif guu gartee ijoolleen 12 fixxe graduation ja'an kana akka party islaamaa maan goone? Ijoollee tana gartee ulamaa'ii yaamanii, ulamaa'iin gartee manatti argamtee, takka moola xiqqaa keessatti argamtee, dhalaan hijaabaan argamanii, ijoolleen dhiiraa gartee mudawwara uffattee adda bahanii ta'anii graduation kana party gartee ijoolleef goonu kana maaliif ijoollee tanatti gartee ijoollee kana keessatti party islaamaa gartee graduation islaamaa gammachuu islaamaa kana maaliif hin garsiisne jechuudha. Hay, yoo waa balleessine malee hin ta'u. Graduation kan keessatti gartee muuziqaan dhufee dhiiraa dhala akka beeyladaatti gartee ol keessa oofnee, muuziqaan dhufee, dhalaan gartee ijoolleen xixiqqoo rifeensa bantee, teenagerri kun akkana gartee shari'aa cabsinee ijoollee hongeessinee kasaaraadhaan bakka graduation san gallu malee nuun ta'u. Party islaamaa maaliif hin gooneef jechuudha. Amantiin islaamaa ijoollee gammachiisaa jetti. Amantiin islaamaa ijoollee gartee gammachiisa. Ijoollee teeysan gartee akka isiin gammaddu godha. Hoggaa 12 fixxe akka hiriyaasii gartee akka ijoolleen tun tarkaanfattee kolleejjiillee seentu, akkaataa gartee yuunivarsiitii seentu, eeybaan du'aa'iidhaan graduationni san gartee qur'aanaan banamee, egaa qur'aanaan banamee, namni caalimaa dhufee, darasaan dhalaa dhuftee, darasaan dhiiraa dhuftee, kabajaan amantii islaamaa eegamee akkanatti gartee yoo gaggeessine nuun ta'u. Akkana waa balleeysinu malee, waa gartee shari'aa cabsinu malee, muuziqaan dhufee namni akka beeyladaa wal keessa seenee graduation jennee, ammoo inni gartee gaa biyya faranjii kana keessatti hoggaa ijoolleen kutaa 12 grade 12 fixxee jechuudha. Party goonaaf ja'anii haati gariidhaa waa haadhan fakkaattu, ayyadaa fakkaatti guwaan san qopheessitu. Waa haadhaami, ati waan dhalle eega ilmaan kee akkana goote, ati waa haadhaami jechuu, ayyadaadhaa jechuu. Ati waa haadhan taane, ati ayyadaadhaa jechuu. Kamii waan akkanaa graduation jettee party ijoolleetiin qopheesse jettee waan akkanaa kana daleeydaa jechuu. Muuziqaa fiddee ijoolleen dubiraa qullaa achi keessa wali gadhiistee, ka isin hin beeyne, ka isin beeku hunda fiddanii jechu, ijoollee alagaadhaa hunda, ijoollee dubra gartee alagaadhaa, dhiira alagaadhaa waliif fiddee jechu. Party kanarratti akkana dirgim gootee shari'aa cabsitee, ati amma ati aayyoodhamu aayyadaadhaati. Ilmaan kee kanaaf ati aayyoodhamu aayyadaadhaawu. Haati dhalte gaa ilmoo akkanan gootu. Haati ilmoo cimiinfattee hin udaanne dhalte irra laffaatee guddiste. Hoggaa ilmaan sii gartee 12 dabran, 12 fixan, 12 fixan, dubri sii gartee 12 fixan, dardarri sii 12 fixe, paartii islaamaa gootiif, ayyaana haflaa islaamaa gootii jechuudha. Haflaa islaamaa gooti, ayyaana gartee paartii islaamaa gooti. Ulamaa'ii yaamti, sheekai yaamti, nama gorsu yaaman, afaan Ingiliziitiin, afaan fedheen haa ta'u, nama yaammatanii akkasitti gartee gaa du'aa hin gaggeessan malee, hay shari'aa cabsinu malee hin taanu. Amma gariin nama biyya faranjii kana keessatti graduation goona ja'anii musiibaan addaa buutee jechuudha. Khasaaraa fi hongoodhaan bakka sanii bahan. Tuni waa haadhaami. Abbaa ta'us kuni waa abbaami. Abbaa biddeenaati. Namni ilmaan isaa taphatu muuziqaadhaan dhalaa alagaa fidee jechuudha. Dhiira alagaa, ijoollee alagaadhaa fidee achi waa ni godhu. Kuni waa abbaami. Waan dhalle kuni gartee abbaa biddeenaati. Ati waan dhalle dhugatti. Ilmaan kanaaf silaa dhaltee islaamummaadha fi nufuusiin qaama isaanii keessatti uumtaa, qalbii isaanii keessatti uumtaa jechuudha. Maallaqa graduation jettee akkanatti taphattuun kana lammii keetiif maan ergine? Hawaasa gartee miidhame kana, hawaasa Oromoo ka miidhame kanaaf maan ergin? Beelawaa meeqaa jira? Ka akkana maallaqa israafa gootu. Paartiin gartee ilmaaniif godha jettee jechuudha. Maaliif beelawaan hin gargaarre? Maaliif dheebotaan dheebuun baasne? Egaa maaliif dheebotaadhaan dheebuun baasin? Maaliif gartee kadaare carqii ittiin bitin? Kabeelewe midhaan bishingaa goggogaa nuukannaa warra je'u jira. Warra bakka majlisaatti beelti buutee namni meeqa gaggabee jechuudha, beela waan nyaatan dhabanii jechuudha. Majlisa ulamaa maali, majlisa ilmii keessatti biyya keenya guutuu keessan laala, nama gaggabu jira. Waan nyaatu dhabee nam meeqaatii faint ba'e jechuudha. Ati kana gartee paartiin godha jettee maallaqa taphattee, sanuu nyaata ati dhiyeessitu kana namni siin faarsu. Cholesterol jaanii irratti si arrabsan. Nyaata tokkoon achi nyaadhee kun har'aan tana garaan akkuma na jira. Qorii jannataa odoo fiddee fi warri biyya faranjiidhaa galatan beeku. Nyaata tokkoon achi nyaadhee akkana cholesterol qaba. Akkana jaanii suma arrabsan jechuudha. Maallaqa keetiin arraballee fudhattee paartiin godhattee achi balaa buustee jechuudha. Dalagaa hongoodhaa dalaydee, dalagaa kasaaraadhaa dalaydee, dalagaa warra ibiddaa ijoollee teenager kana, ijoollee amata 14, 15 paartiin godhattee moola keessa wali qabdee zinaadhaaf saaxil baastee jechuudha, afeerte. Kuni paartiidha moo zinaadhaaf wal afeeruudha? Ilmaan gammachiisuun ni jira. Fadhan Ameerikaa jiraatan, fadhan Kanadaa jiraatan, fadhan Awustiraaliyaa jiraattu, fadhan Awurooppaa jiraattu, bakka feete jiraadhu. Paartii jettee gartee zinaadhaaf afeeru jirtaa jechuudha. Fawaaxishaa fi sagaggaalummaaf afeeru jirta. Eenyutti gaafate yoo zinaan achi dalagame? Ati jechuudha. Ati waa haadhaami jechuu bar. Ati bar haadhaami ayyadaadhaa jechuu, waan dhalle ilmaan kana numa udaante malee. Ilmaan namni arraan tana harki keenya girgiraa ibiddaa keessa jira. Harki keenya girgiraa ibiddaa keessa jira jechuun jira ilmi namaa. Arra ilmi namaa booyu jira ilmaaniin. Namni ilmaaniin koflu jiru ni xiqqaata. Namuu yaada jira. Ilmaan kiyya kun boru akkam tahan? Dubri kiyya kun akkam taati? Intalli kiyya kun akkam taati? Gurbaan kiyya kun akkam ta'a? Dhiiroo ibidda kana bira dabranii. Hongoo, dalagaa hongoo bira naa dabranii. Dalagaa kasaaraa bira naa dabranii. Dalagaa musiibaa bira ijoolleen tun numa dabarti. Dabartee ijoolleen tun dalagaa qabattee akka namaatti bultii godhattee naamusaan numa deemti ja'anii haadha abbaan meeqaa dhiiga booyu jira jechuudha. Siyaa galu. Asuma gartee jechee waan akkanaa jira. Takka kaatee ja'an dhaggeeffadhu mee, takka kaateeti heerumte, abbaa fi haadha duubaa heerumte jechuudha. Abbaan quban qabu, haatilleen quban qabdu. Haadhaa fi abbaalleen manguddoomanii isiin gartee amata 18 moo akkanaa ni heerumte. Kana duuba gaaboo ani gaa heerume. Shaanxaa kiyya naa kennaa niin deemaa jettee ja'an bar mana jaarsaatti. Abbaan kun duuba gaa nama keenya gaa nama biyya keenyaa dhufe duuba abbaatu nikaa nama godha. Eenyuun nikaa si godhee miyaa ayyoo duuba akkamitti if nikaa if goota? Egaa dhalaan takka gartee aanumaa godha. Abbaa gartee nikaa godha. Adeeruma faa godha. Obboleessa faa godha. Akaakoo gama abbaa faa godha. Akkamiin nikaa gartee kophaa kee deemtee goota yaa ayyoo jaaniin takkittii tana qaban jechuudha. Takkittii tana qaban. Lakkee hangaani heerume bultii qabadhe khalaas isin biraa deemu kiyya shaanxaa kiyya darsasii guurrattee jechuudha. Haya haanuma taatu eeganuu alatti gartee nikaa deemtee godhattee waan jennu waan qabnu eenyutti himanna, eenyu gartee waan kana nuu sirreessa. Egaa eenyu himatan? Mee qaama kamii himatan? Intalti kaatee kophaasii nikaa if goote? Abbaa alatti gaa waliyyii alatti goote, aanaasii ala goote. Asumaa'uu abbaa fi haadha qofa qabdi. Abbaa hun dhageenye gaa nikaasii abbaan hun dhageenye. Aruuza siillee hin dhageenye. Akkuma taate haa taatu mee eenyutti himatan? Mee jaarsa keessan nuuf fidii jaaniin jechuudha. Mee jaarsaa hojii walaa barru jeen gaaga. Haatiinis mee aayyoo jaarsuma keessan fidi. Aayyoo mee deem jaarsuma keessan fidii jetteen bar wal barraa. Barnoota gaarii gaa naayif miti waliin jenna. Mee deemii jaarsa keessan fidii jaanii jechuudha. Micoon dheeyxee fiddee maal fidde beektaa? Jaarsisii eenyu ni beektaa? Jaarsisii. Jaarsa isiin nikaa godhatte kana beektaa hin jee. Intala duuriyyee butaantiin deemtu. Ta qaamni isii guutuu shiboodha. Arraba gubbaa shiboo qabdi. Funyaan kana gubbaa shiboo qabdi. Handhuuratti gartee shiboo dhalattee nama akkanaa heerumtee fiddee jechuudha. Kunoo jaarsi kiyya kanaa. Haadha abbaan bakka gaa gooblaa baasanii samii keessan bararanii. Dachiin achitti gartee gadiin hin dhuytu hin cittuuni. Eessa seenan? Eessa seenaniin siin jee? Egaa mee jaarsumaa keessan fidii jaaniin bar. Haanuma taatu. Eeganu duuba adeemtee nikaa godhatte. Haala kana haati dhiiga boo'u jirti. Dhiigaa gara yaa'u jira. Abbaa dhiigaa gara yaa'u jira jechuudha. Ati kana paartii fi graduation jettee haasa'uta. Zinaadhaaf gartee afeertaa jechuu nama. Zinaadhaaf ijoollee saaxil baastaa jechuudha. Paartii Islaamaa maan goone? Qura'aanaan maan banne? Ijoollee ijaa maan uffadhaan jeeniin addaan maan baasne? Muuziqaadhaan, shaggowweedhaan, hawwisoodhaan dachii ardii rabbii turaab gootee moo? Osoo haala kana dhageessu osoon sitti himu jiru ati haadha moo ayyadaadha? Ati abbaa moo abbaa biddeenaati ati? Ati abbaa biddeenaati moo abbaa? Numa dhalte moo numa odaante? Mee deemaa yoogaa eega jaarsa gartee nu duubaa silaa anumaan ni kaasi godhaa jeen abbaan. Anumaan ni kaasi godhaa haa taatu. Wanni taate taate. Ni kaallee waan jiru. Abbaa ala goote ni kaan waan jiru. Jaarsuma keessan hojii wal barraa fi ijaaniin jechuudha. Deemtee jaarsasii qabdee dhuftee jechuudha. Jaarsisii dhala. Dhala akka isii kabutaantii uffatee qaamni kun shiboo fi niqqisaatii tumaadhaan bade. Kunoo kanaa jetteen jechuudha jaarsa kiyya. Kana keessatti ati waan barsiisu jirtu laalladhu. Abbaan dhiini gara yaa'u jira jechuudha. Haati gartee dhiini gara yaa'u jira. Ati graduation jettee paartii akkanaa qopheessitaa jechuudha. Haawwan asiin booyu jiran. Haadha booche hunda rabbi haa kofalchiisu. Abbaa booye hunda rabbiin haa kofalchiisu. Ilmaan isaaniirraa rabbi isaan haa milkeessu. Dubra isaaniirraa rabbi isaan haa milkeessu. Ilmaan dardaraa isaaniirraa rabbi isaan haa milkeessu. Ilmaaniin qalbii isaan hin cabsin. Ilmaaniin rabbiin isaan hin boochisin. Hawaasa muslimaa gartee ka biyya dhiyaa kana keessa jiru. Ilmaaniin rabbi isaan hin boochisin. Ilmaaniin rabbiin qalbii isaanii hin cabsin laalladhu waan fidde jechuudha. Jaarsa jettee wanni isiin fidde. Intala boozanee duuriyyee qaamni isii hundi gartee shiboo arraba gubbaa shiboo qabdi, hidhii gubbaa shiboo qabdi, handhuura gubbaa shiboo qabdi, niqqisaatiin kana gartee fiddee dhuftee jechuun intalti teenya. Intalti teenya kana osoo kana dhageessuu ati paartiidha graduation warra abaluutu bar way bar abaluun san bar graduation ni goote ilmaaniif. Bar waanni moola guddaa qabdee, nama gartee adda addaa yaamtee, maarree gootee, baandii addaa gootee, yoo godhan akkasuma takkaafirraa dhiisuudha akka ja'aniif akkas gootee jechuudha. Tuni waa haadhaami ayyadaadha. Tana abbaa fidee ijoollee kana kaasa kaa'e malee waa haadhaami. Haati osoo waan kana dhageessu waan akkanaan daleedu. Paartii bocal, paartii hongoodha, paartii kasaaraadha, graduation gartee hongoodha, graduation gartee kasaaraadha, ka musiibaadha, ka balaa kana ilmaan silaa gartee bakka kana tarkaanfatanii gara waan deeman, gara yuunivarsiitii deeman, akkana hongeessitee, hanqistee, gufachiistee asitti hin dhiistu jechuudha. Ilmaan kee juz'ammaan beekan, ilmaan kee wudu'an beekan, ilmaan kee man rabbuka yoo ja'aniin hin beekan, man rabbuka. Ilmaan kee maa diinukaan beekan, ilmaan kee man nabiyyukaan beekan, paartiin godha. Gurraadhaa jechuudha. Gurraasi jira, ummata immoo ummata Muhammad gurraattii harkaa qaba. Waa ilmaanii isaanii keessatti gurraattii isaan harkaa qaba jechuudha. Ati immoo gurraa harkaa si qaba. Gurraaf paartii kana goote. Graduation kana wanni goote, odoo paartii Islaamaa goote bar rakkoon qabu. Ulamaa'ii yaamtee, shakkai yaamtee, Awurooppatti haa ta'u, Awustiraaliyaatti haa ta'u, Ameerikaa haa ta'u, Kanadaas haa ta'u, nama ilmiidhaa yaamtee, ijoollee afaan Ingiliziin da'awaa godhan fiddee itti goote, bar namni gorsa irraa fudhata. Bar paartii hongoo goote bar. Paartii muuziqaadhaa ka ijoolleen alagaadhaa keessa wal bartee badii keessa dalaydu jechuudha. Zinaaf afeerte bar. Sagaggalummaa afeerte bar. Muuziqaatti bantee waan shahawaa namaa kaasu, waan fedhii namaa kaasu, akka kaanittuu ijoolleen biyya faranjiidhaa interneenni kun ibiddatti roobu jira, ibidda. Ibidda fedhiitti roobu jira. Kana gubbaan ati hojiidhaan garsiistee jechuudha. Ijoollee duraan live maalii waan ni gubbaa laaltu, intarneeta gubbaa laaltu, ati live qopheessiteef jechuudha. Akkaataa isaan badiitti dalagan numa qopheessiteef. Ati haadha moo ayyadaadhaati? Lakki, abbaa ijoollee fidee keessa si kaa'e malee ijoollee tana waan dhalle takkaanuma udaantee jechuudha. Takkaanuma udaantee laal. Paartii hin dinne, paartii Islaamaa godhi. Ijoollee afaan Ingiliziin da'awaa gootu. Waa'ee iimaanaa dubbatu. Waa'ee hayaadhaa, waa'ee naamusaa, waa'ee kabajaadhaatu dubbattu. Yoo bar paartii achi keessa goote waan xiqqaa tokko barumaan qabu. Paartii fi graduation guutuu bar didutti hin jirru. Graduation gartee hongoodha, ka kasaaraadha, ka musiibaadha, ka ijoolleen keessa wal bartee zinaadhaaf wal afeeran kana maa gootaati? Maa goota? Maa gootaan jee? Ijoolleen tee uduu hin beeytu. Ijoolleen tee shuruuxa salaataan beekan. Shuruuxa laa ilaaha illallaan beekan. Man rabbukaan beekan. Wudu'an beekan, salaatan beekan. Kuni gurraadha moo gurraattiidha? Bakka jirtu hin beeytu. Haadha gartee dhiini gara yaa'u kana maan dhageenye? Abbaa dhiini gara yaa'u kana maan dhageenye? Abbaa dhiini gara yaa'u jiru kana ilmoon rifachiiste. Haadha dhiini gara yaa'u kana maan dhageenye? Intaltii isii rifachiiste. Deemee yaayyoo wal barraa fi ijaarsa kee kana jetteen jechuu eeguma taateefu nikaanuu waan jiru meenuma fi jennaani intala duuriyyee boozanee qunxaa uffattu. Ta mootummaa biyya saniitiif illee khayrii hin qabne. Mootummaafuu khayrii hin qabne. Hawaasaaf khayrii hin qabne. Lalab biyyaaf khayrii hin qabne. Magaalaa saniif khayrii hin qabne. Duuriyyee butaantii uffattee kun ijaarsa kiyya kana jettee fidee jechuudha. Waan diraaga dhugu. Kana heerumtee intalti teenya. Kana heerumtee zingee intalti teenya. Osoo kana dhageessu, osoo haala kana beeytu, osoo waa hunda beeytu, akka nama hin beeynee godhachuun kee kun, osoo agartuu akka nama agarree godhachuun kee kun suma baasa. Suma baasaa hin jee sin baasu. Graduation gootu, paartii gootu, paartii Islaamaa godhi, paartii iimaanaa godhi, ijoollee 12 fixxeef paartii Qur'aanaa godhi. Qur'aanaan haa banamu. Paartiin san du'aayiidhaan haa banamu. Akkanan ta'u. Fiddee muuziqaa gootee ijoollee qullaa yaastee. Akka beeyladaan nama gartee wal keessa ooftee, balaa buustee, bakakkaan buutee, hongoodhaan achii galan malee siin ta'u ati. Akkas malee siin ta'u. Ka isla ka du'aayin ta'u. Quraanaan hin banamu paartiin. Paartiin quraanaan hin banamu hin je. Maali rakkoon kee ati? Ilmaan waan dhalle egaa akkas taanaati ayyadumaa jechuudha. Ati ayyada abbaa taatus abbaa biddeenaati. Ijoolleen tee rabbuma qaban jechuudha. Atis ayyadaadha, ijoolleen tee rabbuma qaban jechuudha. Waa humaa ijoolleen tee rabbuma qabdi jechuudha. Rahmatuma rabbii eeggatti. Ka akkana jiran haala hamaa kana keessatti, haala ilmi namaa irraa rifatu, haala namni gartee islaamaa fi kiristiyaanni hundi irraa rifatu kana keessatti waan akkanaa qopheessin kee kuni ilmaan kee rahmata rabbii qaban, waan biraa waan qaban jechuudha. Haadhaas waan qabanii ati ayyadaadha. Atis waa abbaa mi abbaa biddeenaati, ilmaan kee rabbi qaban jechuudha, waan biraan qaban jechuudha. Kan lammaffaadha, ijoollee gartee doktorummaaf eeggannu, ijoollee injineeringummaaf eeggannu, piroofeesara taati jennee eeggannu, rifeensa gartee akka agartan kana gootee, rifeensi isaanii hadiisa gartee ergamaa goytaadhaa alayhi salaatu wassalaami ashawka sacdaanii ka gartee moggaa siraat taa'u, ashawka sacdaanii jee, qoree qajimaa jee rasuulli rabbii, ka qoree qajimaa fakkaatu, rifeensa akkatti balleessu, akkatti fokkisu baratee jiruudhaan osoo gartee jiru osuma jiru osoo maraatiin ifirra ciree huccuu jechuudha. Rifeensi isaa ashawka sacdaanii hadiisa gartee muslim ka rasuulli dubbate. Ka guyyaa qiyaamaa siraax moggaa lameen ta'a jee, qoreen qajimaa akkanatti waa butuu keessatti jechuudha, rifeensa akkas godhee deema. Fakkeenyaaf mootummaa Kanadaadhaa ni galatoonfannaa. Mootummaa Kanadaadhaa galata guddaa hawaasa Kanadaa guutuu irraa qaban. Ilmaan kana support godhan. Akka ilmaan kun qara'anii doktorummaa harkatan. Akka injineeringii tahan. Akka mahandisa tahan. Akka teacherii gartee yuunivarsiitiidhaa tahan. Tunfiq alayhim. Nafaqaa guddaa ilmaaniif baasan jechuudha. Keessaafuu mootummaan Kanadaadhaa galata guddaa qaban gargaarsa ilmaan gargaaruu irratti. Support godhuudhaan ilmaan kana gargaaruudhaaf kana mootummaan Kanadaadhaa waan gahee ajaa'ibaa taphatti jechuudha. Kana duuba kana qara'i kajaaniin aboo qara'ii nama ta'e bakka hiriyaan ta'e geeyse geey ja'anii baajanni bahuuf mootummaa Kanadaa bira federaala irraa baaf waan maal jettaanii baajanni federaala irraa ba'a. Mootummaa Kanadaadhaa haa galatoomtu. Galata guddaa hawaasa irraa qaban, hawaasa Kanadaa guutuu irraa qaban. Gurraachan ja'an, adiin ja'an, kiristiyaanan ja'an, islaaman ja'an, ija takkaan laalti mootummaan tun. Haqa isiin dalaydu keessa. Walqixa waa kannaniif, walqixa gartee hikiminnaa fi wal'aansallee kannan. Haa ijoollummaan tuni qaraatee bakka geessee akka namaatti dalagaa qabattee, kaan yuunivarsiitii seenee, kaan doktora tahee, kaan teacherii yuunivarsiitii tahee, kaan gartee piroofeesara tahee, kaan specialistii tahee, kaan mahandisa tahee, kaan computerizii tahee, kaan scientistii tahee, teeknooloojiin akka guddataniif horii irra neeqi jechuun mootummaan Kanadaadha. Laakiin ijoolleen gartee Afrikaa dhufte tuni akka agartan kana ijoollummaa teenya hundatti ta'e. Rifeensi isaa qoree qajimaati. Qoree qajimaa fakkaata. Rifeensa akkatti fokkisan baree, akkatti balleeysan baree, rifeensa addaa godhee jechuudha. Qoree qajimaadha. Ashawka sa'adaanii ka rasuulli rabbii guyyaa qiyaamaadha. Siraat moggaa taa'aa jee. Siraat moggaa ta'a. Akkas godhee deeme rifeensa. Rifeensa akkana godhee deeme. Qoree qajimaadha. Ashawka sa'adaanii akkana godhee deemaa jechuudha. Nama ayaaf eeggattu. Ka mootummaan ayaaf eeggatan. Ka haadha abbaalleen ayaaf eeggatan. Rifeensa ifirra balleeysee, huccuu gartee qabu ifirra ciree, salaata dhiisee, salaata dhiisee, waa hundarraa fagaatee dammaqee jechuudha. Amma ni dammaqee bara dammaqee salaatarraa fagaatee, haadharraa fagaatee, abbaarraa fagaatee, akka nama gartee salaxanee jechuudha. Kan mootummaan halkanii guyyaa maallaqa irra neeytu haa nama ta'u, namni kuni nyaatee dhugee haa qaru, waa takka illee yaadin jaanii baajanni baha ijoollee gartee Kanadaa hundaaf. Baajata abbaa jechuudha. Ijoollee Kanadaa guutuudhaaf mootummaan federaalaa baajata baasee jechuudha. Akka ijoolleen tun qaraatee dhiira taatu. Dhalaalleen akka narsii taatu, yoo dhabdee narsii illee taatu. Narsii taatu jechuudha. Sanii miigaaree. Isiin akkasin taatu dhalaanis. Gurdiinfattu malee hin ta'uuf. Butaantiin deemtu malee hin ta'uuf. Butaantiin deemtu malee hin ta'uuf. Laal. Hattaa laffaatii mootummaan laa balleessu jiran jechuudha. Ilmaan keenya walumaa galattu hawaasni muslimaa, muslima guu jennee Arabaa, Soomaalee, Oromoodha, Amaaraa, Tigiree, Eertiraa kullitti je. Hattaa maal jettaniin laffaatii mootummaallee balleessu jiran jechuudha. Bakka halkanii guyyaa silaa du'aa itti goonee ijoollee tana gartee itti gartee du'aayii goonee akka isaan bakka hiriyaa isaanii gayan goonu dhiisnee akkana ijoollee kasaarree jechuudha. Ijoollee kasaarree, ijoollee hongeessine, ijoollee gufachiisne, ijoollee hanqisne jechuudha. Hir'ina itti finne, rakkina itti finne jechuudha. Rakkina itti finne. Haa galatoomtu duuba mootummaan Kanadaadhaa ilmaan akkanatti gartee support godhuudhaaf, qabeenyaan deeggaruudhaan, ma'anawiyyan wamaadiyyan, mooraaliin akkana immoo itti gootee akka isaan kun qaraanii bakka gayaniif jechuudha. Akka rifeensaa kana ashooka sa'adaanii qoree qajiimaa godhee deemu kanaaf himi jiruudhaan maraatee huccuu ofirra ciruuf himi jechuudha. Akka inni amantii isaa jabeessu, akka inni hawaasa isaa jabeessu, akka inni haadha abbaa isaa jabeessu, akka inni itti Kanadaa kana guddisu kanaaf gargaaru jiran. Akka inni dhiiratti ta'u, isiilleen akka itti dhiira taatu, ka dhiiraa daleeytu, bakka dhiiraa geessu, qaraatee dhalaa fayyaddu, dhalaa tana dhalchiisuu irratti, surgery godhuu irratti, dhiigarraa fuudhuu irratti, waa meeqa fayyaddi silaa qaraate. Nuuf hin ta'u kuni, kun nuuf hin ta'u jechuudha. Dalaga bocal malee. Dalaga bocal malee nuuf hin ta'u. Ijoollee intarneeta irraa gadi hin buune. Za'aa 24 intarneeta irraa gadi hin buune, mootummaan Kanadaa ni maraatte ijoollee akkanaa ka doktora gootu. Ni maraatte mootummaan Kanadaadha. Ijoollee akkanaa gartee ka doktora godhan akkamittuu gaa ijoolleen hard study, ijoolleen hin haxannaane. Ijoolleen gartee kitaaba hin laalle, ijoolleen library hin dheyne, ijoolleen Ingilizii irraa homaa hin beekne, ijoollee tam doktora ta'a? Hay, doktorummaa kanuma lafaa fuudhanii. Doktorummaa guutuu akkanumatti intarneeta irra guddatanii, game irra guddatanii, dalaga bocalla irra guddatanii akkanumatti gartee digirii sana harkatanii namni. Mootummaan kan isaanii maraatte ijoollee akkana waan ni godhan, doktora godhan. Maatti hin yaadne, ijoollee teenyaaf maa du'aa hin goone. Ijoollee teenya sana akka isiin tarkaanfatu biyya guddatte keessa jirra. Ka aalamni gartee guutuun biyya biraa as dhufnee akkami ijoollee tana qaraasifannaa Su'uudii irraa, Dubai irraa. Nuti ija keenyaan agarree asitti gartee kun orkeestii kana international student jedhanii ijoollee biyya Dubai dhuftu, ta Su'uudii dhuftu asi qara'an. Maallaqa naqanii jechuun naqanii. Kanammoo mootummaan irran naqee qari jettee dadhabde irraa dhabde jechuudha. Irran naqee qari jettee irraa dhabde jechuudha. Kaan ammoo fidee mootummaa kanaaf maallaqa irran naqee qara. Dhagaa ciniinee dhiiga tufee waraqaa ragaa san fudhatee deemaa jechuudha. Kun immoo keenya waraqaa iyyaalloodhaaf fuudha. Akkatti gartee dhalaatti dubbisan. Akkatti balaatti uuman. Dhalaaleen akkatti gartee dhiira kana waraqaa ragaa kan isiin fudhattu kana jechuudha. Gartaa kasaaraa gartaa wanni irraa dubbanne graduation gartee partydha jechuudha. Party hongoo irraa ilmaan kee fageessi. Party kasaaraa irraa ilmaan kee fageessi. Guu isaan 12 fixan partyn godhaaf jettee ijoolleen hongeessin. Partyn godhaaf jettee ijoolleen kasaarin. Partyn godhaaf jettee ijoollee musiibaan uffisin jechuudha. Fashalan uffisin ijoollee. Ijoollee tamita sii qaraatee yuunivarsiitii geessee gartee ijoollee akkanatti gartee shari'aa akka isaan balleessan gootee jechuudha. Ijoollee qullaa oli fiddee. Ijoollee alagaadhaa, dhalaa alagaadhaa xiqqoo tana qullaa waliif fiddee jechuudha. Dhiira alagaa waliin neeqee kanaani milkaa'una. Kanaani tarkaanfanna. Kanaa dalagaan ta'e ati haadha moo ayyada? Ati abbaa moo abbaa biddeenaati? Ta ijoollee tan numa dhalte numa udaante. Meetti yaadi. Meetti yaadi waan kana. Paartii fi graduation jibbinee jechuudha. Ammoo ulamaa'iin dhuftee quraanaan bananii, du'aayii godhanii, gorsi adda addaa kennamanii, teknooloojiin achirratti dubbatamtee, saayinsiin dubbatamee, qur'aanni dubbatamee, kadhaan rabbi achirratti gartee godhamee, du'aayiin godhamee, hijaabni dubbatamee, kana yoo muuziqaa goone, yoo dhiiraa fi dhalaa akka beeyladaa waliin eeyne dachii balleessu malee nuun ta'u. Rabbi wajjin harbi duulee fi bannee waa balleessinee. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير.